Jedhama achirraa harramatan jechuun warri gartee Najdi irraa dhufu yookiin Yaman irraa gama Najdiiti agarteetiin warri dhufu yookiin warri biyya biraa ka karaa san irraa dhufu agartee Qarnul Manaazil yookiin Qarnul Tha'aalib fulaa jedhamtu kanarraa asirraa harramatanii jechuudha. Asir faman ahrama min ahdimaa faqad ahrama min almiiqaat. Almuhim agartaniitiin maal Qarnul Manaaziliin kun Waadi Seyli Kabiir jedhanii yaaman, ammaan tana Waadi Seyli Kabiir jedhaniitiin yaaman jechuu agartaniitiin. Alaa kulli haal achirraa harramatan jechuu. Ka dhibiin ammoo kun ka warra Najdiiti jenne. Yalamlam jedhama fulaan miiqaataa, fulaan namni irraa harramatu, yookiin Alam Lam jedhamti yookiin Yalam Lam jedhamti. Yalamlamiin tuni gartaniitiin maal miiqaata warra gara Tihaamaa irraa dhufuuti, gammoojjii irraa jechuun gartanii Tihaamaa agartaniitiin irraa dhufu yookiin Tihaamaa gara Yaman irraa dhufu agartaniitiin maal achirraa harramatan jechuudha. Maaliif jennaan, Yamaniin kuni gariin warra Najdiiti, gara Najdii argitaniitiin, garii warra Tihaamaa warra argitaniitiin gammoojjiiti. Alaa kulli haal Yaman irraa namni dhufu ka Yalamlam irra bayu, karaan achirra isa baasu achirraa harramata, yookiin warri biyya Yaman kan ta'in ka karaa san irra dhufu Yalamlam irraa harramatanii jechuu agartaniitiin maal. Kanaafuu Yalamlamiin kun miiqaata ahlul Yamanii jechuun muraanni miiqaata warra Tihaamaati jechuudha. Muraanni miiqaata warra Yaman gama Tihaamaa jiraniiti jechuu agartaniitiin achirraa harramatanii jechuu agartaniitiin imma. Miiqaanni biraa ammoo Zaatu Cirqin jedhama. Zaatu Cirqin kun ammoo agartaniitiin warra mashriqtu agartee isarraa harramatu. Warri gama barii irraa dhufu, gara Iraaq fa'a irraa dhufu agarteetiin imma, yookiin Kuraasaana fa'a irraa dhufu, warri agartanii jihaa san dhufu, jihaa san irraa dhufu cufti Zaatu Cirqin irraa harramatanii jechuudha. Zaatu Cirqin irraa harramatanii agarteetiin imma, yookiin warri biyya biraa kan gama saniin dhufu Zaatu Irqii irraa harramatanii. Kanaafuu agartaniitiin imma namni hajjii fedhu aw umraa fedhu miiqaata kanniin irra bahe harramatu malee irra dabruu hin danda'u jechuudha. Yoo osoo hin harramatin irra dabre, osoo hin harramatin irra dabre agartanii, haga inni achitti deebi'ee irra harramatu, haga inni achitti deebi'ee harramatu jechuudha. Haga inni achitti deebi'ee harramatu. Yoo osoo achitti deebi'ee hin harramatin dabre hoo? Yoo osoo achitti hin deebiin dabre hoo? Dhiigatu isa qabata haga inni dhiiga buusu jechuudha. Yoo ammoo achitti deebi'ee osoo hujii hajjii keessa hin seenin, osoo hin xawaafin deebi'e, sawa jechuudha. Osoo hojii hajjii keessa hin seenin, osoo hin xawaafin yoo deebi'e, achirraa harramateetiin hin jedhe, homuu isarra hin jiran. Yoo ammoo agarteetiin maal hin deebi'e yookiin osoo hojii hajjii keessa seeneetiin jee, maaltu isa qabata jennaan, dhiigatu isa qabata, waan miiqaata irraa hin harramatiniif jechuudha. Miiqaata kanarra dabruu hin qabu jechuudha. Namni hajjii yookiin umraaf deemu. Ammaan tana dubbiin yusriidha. Gartaniitiin yoo ati roophilaa keessa jirtullee sii himanii, miiqaatatti dhiyaattee siin jedhanii, kiiloomitira haganaattu miiqaata gahuuf agartee daqiiqaa haganaattu si hafe jedhanii, yoo ati miiqaata geettee iyyuu agartaniitiin maal si garsiisan jechuudha. Kanaafuu kaatee agartaniitiin haga ati harramattu jechuudha. Haga ati kaatee miiqaata kana yoo jee dhaqqabdeetiin jette harramattu jechuudha. Haga ati osoo hin harramanne irra hin dabarre. Kanaafuu namni miiqaatarra dhufe ka hajjii fedhu yookiin umraa fedhu maaltu isa qabata yookiin maaltu isarra dirqama jennaan, haga inni osoo hin harramanne fulaa kana hin dabarre. Yoo ammoo osoo hin harramatin fulaa kana dabre, agartaniitiin namni kun dubbii cabse jechuu agartaniitiin asaa jedhaniin. Yoo nama mukallafaa taate maasiyaa hojjate jechuudha. Argitaniitiin maasiyaa hojjate jechuun kun akka jenne sanii agarteetiin maal deebi'ee achirraa harramatuu qaba. Walazimahu an yacuuda ilayhi wayahrima minhu, isarraa achi deebi'ee fulaa sanirraa harramatuun. Yoo nama agartee uzrii hin qabne taate jechu kun. Yoo nama uzrii qabu taate hoo, fulaa sanit deebi'uu kadheetu taate, yookiin agartee warra waliin deemu kanarraa hafee kabadu taate, yookiin waqtiin ka isan dhaqqabsiifne taate, bakkuma jiru harramatee nusuka isaatti dabra, gartee dhiigatu isa qabataa jedhan. Dhiiga jechuun haga inni dhiiga lafa buusu, haga inni waa qaluu gartee intiniin maal miskiina agartaniitiin maal makkaa nyaachisu jechuudha. Haga inni agarteetiin maal dhiiga lama buusee agartaniitiin maal qalu jechuudha. Kun ihraamni duuba akkam ihraama kan namichi akkamitti harramata? Ihraamni akka itti harramatan, Allahumma salli alaa Muhammad, namichi haga dhiqatu. Oguu agartee hin harramanneen dura ihraamaaf niyyatee haga inni nafa dhiqatu. Kun amma mustahabbiidha, waajibaami, sunnaadha. لكل يستحب لكل من يصح منه الإحرام جان sunniyoomaan agartee ni jira jechuun nama agartaniitiin ihraamni irraa sahiha ta'u cufa hunda, namni sahiha irraa ta'u, nama maraataan ta'in, nama daa'ima sabiyyiin ta'in, agartaniitiin nama agartanii niyyatuu danda'u jechuudha. Warra kanniin ammoo waliyyi isaatti irraa harramata jechuudha. Hatta agartanii dubartiin aadaan itti dhufte yookiin agarteetiin dhaltee agartaniitiin maal hin obbaafatiin jechuuf deetteetiniin dhiigi dhalaa haga sila agartaniitiin maal irraan ijjatiin tulleeni inum dhiqatti jechuudha. Sabiyyiilleen inum dhiqata jechuudha, irraa dhiqanii. Kanaafuu فإن أمكن الحائض الميقات بالميقات المقام بالميقات، لكن nama agarteetiniin dubartii ka aadaan waa harkaa isaan qabu yoo danda'ame achi taa'uun naannoo miiqaataa san ta'anii gaafa argitaniitiin wanni kun irraa ijjate yookiin wanni kun irraa cite harramatuu danda'an taate ta'anii haa harramatu. Yoo kan danda'amne taate haa dabranii jechuu. Akkasumatti dabartee agarteetiniin waa cufan hojjette jechuu, illaa xawaafa malee. Xawaafa hin xawaaftu agartanii, rakaa lamaan agartanii ihraama kaan illee hin duulattu, hin salaattu jechuu salaata. Namichi muhrimaa yoo bishaan dhiqatuu hin dandeenye akkam tahaa jedhu lamaan. Namichi muhrimaa yoo bishaan dhiqatuu hin dandeenye agartaniitiin maal muraanni agarteetiin bishaanii kun agartaniitiin nadaafaadha. Eega nadaafaa taate argitaniitiin bacdiin ulamaa waan tayammuma godha, badala sanii tayammuma godha. Yoo bishaan argate ammoo argitanii tayammumni isaan ga'u jedha. Ammoo yoo bishaan argateetiin jedhe kan inni agartee bishaan kana isticmaaluu hin dandeenye tayammuma godha. Yoo ammoo bishaan argate, bishaan kun nafa dhiqachaa isaan geenne, yoo in wada'ataani wudu'aan tochee tayammuma toche, yookiin bishaan kunuyyuu yoo inni ka dhiqatu taate waan dhuguuf waan wannan hin jenne argite kan qabne taate bishaan kanaan hin dhiqatu jechuu, maal nyaataan dhaabataa yookiin agartee dhugaatiif ol keeyyata jechuudha. Kanaafuu agartaniitiin maal gusliin ihraamaa, gusliin agartee ihraamaa sunniyyoomaan barbaachisaadha. Namni ihraamaaf ka'e agartaniitiin maal dhiqatu jechuudha. Gusliin kun fulaa hedduu jira. Yaani nafa dhiqachaan kun fulaa hedduutti laakka ulamaani. Ihraamaaf illee nafa dhiqachuun sunnaadha. Makka seenuuf illee sunna jedhanii. Arafa dhaabatuufis dhiqatuun agartee akkuma sunna jedhanii, waajiba waajibaa miti jechuudha. Agartee yoo dhiqatan bareeda. Muzdalifaafis agartaniitiin ba'ada salaata subiitii gaafa agartaniitiin iidaas akkuma san, xawaafa ifaadaallee wajjaa tochan, wajjaa agartee mataa haadachuu fedhanillee, wajjaa agartaniitiin jamraa darbatuu fedhanillee kan cufin laakkan. Alaa kulli haal kun cufti agartaniitiin yoo dhiqatan dansa jechumaaf jedhan malee waa waajibaallee miti. Agartaniitiin maal baadiin ulamaa sunniyyooma keessatti laakka jechuudha. Alaa kulli haal agarteetiin maal namni yoo danda'e agartanii dhiqaansa ihraamaaf akka inni dhiqatu barbaachisa. Akka inni ihraamaaf dhiqatu barbaachisa yoo kuuwwan illeen isaanaan joofne taate. Kanaafuu namichi ihraamaaf ka'e ammallee wanni isarraa barbaachisu harramanneen dura nadaafaa kaamila aga fudhatu, haga inni agartaniitiin maal rifeensa naannoo gara garaatti margu haga inni agartee ofirraa qulqulleessu osoo harramanneen dura jechuu, qeencas osoo harramanneen duratti agartaniitiin maal waan akkanaa kanniin, waan akka shaaribaa, farroo, waan akka rifeensa bobaa, waan akka rifeensa naannoo biraa haga inni durattu ofirraa qulqulleessu osoo harramanneen dura agartanii barbaachisaadha jechuudha. Akkuma san agartaniitiin maal bishaan wajjaa dhiqatus waan nafa isaa akka gaarii qulqulleessuun haga inni dhiqatu jechuudha. Ammallee nama muhrimee irraa maal barbaachisa? Haga inni agartee wayaa aadii ta durii naqatu irraa duwwaa ta'u. Wayaa agartee ihraamaa beekamtu, wayaan ihraamaa ammaan tan takka tajalan marxifatanii, takka gubbatti uffatanii, haga inni wayaa kanas agartee qopheeffatee wayaa kanatti deebi'ee wayaa kaan keessaa bahuu barbaachisa jechuudha. Wayaan kunis yoo adii ta'e argitanii maraxamaadha yookiin filama jedhan. Akkuma san yoo qulqulluu ta'e, yoo harawas hin ta'in, yoo harawa ta'es barbaachisa, yoo adii ta'es barbaachisa jechuudha. Wayaan agartaniitiin hallame yookiin agartaniitiin qalamii dhawame guddoon barbaachisu yookiin agartanii makruuha jedhanii jechuudha. Kopheelleen kophee agartee banaa naqatuu barbaachisa jechuudha. Nacli yookiin akka daasaa waan agartanii kophee oppeenii kanneen barbaachisa jechuudha. Xiibni hoo akkam? Osoon harramanneen dura yoo xiiba dibateetiin hin jee argitanii ihraama isaatiif oomuu qabu jechuudha. Laakiin baada agartaniitiin harramatee waan kan tokkollee agartaniitiin waan akka xiibaa waan akkanaa kanneen ittiin dhiyaatu jechuu ta'e. Kanaafuu obboleeyyan, maasha Allah, tabaarakallah. Ihraamni akkana fakkaata. Makaana ihraamaa baranne agartaniitiin himaan makaana agartanii ihraamaa baranne, warra Madiinaatiif yookiin warra karaa Madiinaa irraan dhufuuf, warra Iraaqiif, warra karaa Iraaq irraan dhufu, kan warra Mashriq irraa dhufu jechuun, warra Shaamiif, karaa warra Shaamii irraan dhufuufillee, warra agartee Yamaniif, warra karaa warra Yaman irraan dhufuufillee, cufaayyuu agartaniitiin himma dubbatame jechuudha. Kanaafuu kun mushkilaan qabu kun agartaniitiin namatti himanii. Kanaafuu hajjii kennaa niyyannee, wayaa keenya qopheeffannee, qulqulleeffannee, ka akkanaa kan agarteetiniin miiqaata keenyarraa agartaniitiin akka harramhannu asirraan aansee insha Allah wanni nu irraa dubbatuuf teennu ni jira. Namichi kun wajjaa hajjuu sifa hajjiittu jira, sifa kamirratti hajjaa, hajjiin sifa qabdi agarteetiin of duraaf insha Allah rabbi jedhee dandeettii rabbiitiin dubbachuuf teenna. Hadhaaf haganumatti lakkifna. Ulfaadha, kabajamaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.